Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kun saatalaayit televezyiinii Itoophiyaati. Oduu isaatii kanaa kan isiniif dhiyeessu an Addis Abbabaati. Ameerikaan saamichi TPLF wiirtuu nyaataa addunyaa Maqaleetti raawwate irratti kan qaaneesse ta'uu ibsa isheen dubbatteerti. Dabalatu kana akka ta'utti dhiyaata. Ameerikaan saamicha TPLF wiirtuu nyaataa addunyaa Maqaleetti raawwate akka ishee yaaddeessee ibsitee jirti. Ibsi waajjirri dhimma alaa Afrikaa ministeera Ameerikaa baaseen garee hidhatee kaleessa ganama Maqalee mana wiirtuu dhaabbatichaa seenuun taankiiwwan boba'aa 12 fi walumaa gala boba'aa liitirii 570 saamuusaa ibseera. Oomisha boba'aa lammiilee gargaarsa namummaa barbaadaniin meeshaalee lubbuu baraaruuf dhiyeessuu barbaachisu ta'uu ibsichaan ibseera. Ameerikaan gocha dhiyeessii gargaarsa namummaa lammiileef akka hin qaqqabne dhorkuu kamuu akka balaaleffatu beeksisteerti. Ibsa daayireektar olaanaa sagantaa nyaataa addunyaa Deevid Baasilmeen taasiseen saamichi TPLF dhaabbata nyaataa addunyaa Maqaleetti raawwate qaanessaa ta'us himee jira. Ittaanaa muummeen ministeera dhimma alaa obbo Dammaqa Mokonnin dippiloomaasii teessoon isaanii Finfinnee haala yeroo irratti ibsa kennanii jiru. Dabalatu kanaaf Ammanuel Mangistuu. Ibsa isaanii ni deeggarsa namummaaf jecha mootummaan tarkaanfii dhukaasa dhaabuu gamtokkollee taasisuu fi deeggarsa namummaa hin daangeffamne naannoo Tigraay dhiyeessuu fi tattaaffii taasifamaa ibsaniiru. Mootummaan waliigaltee qaamsa sadaffaa waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanii mallatteessuun deeggarsa baankii addunyaa irraa argame piroojeektii yeroo bal'aa fi dandamannaa naannoo Tigraayiif akka hojiirra ooluu waliigalamuusaas ibsaniiru. Ta'us addi bilisa baasaa uummata Tigraay tarkaanfii fi nageenya mootummaa fudhate cinatti dhiisuun waraana banuu fi deeggarsa namooma waraanaa fi oolchaa jiraachuu akkasumas marii nageenya gamtaa Afrikaa eegalame dhiisuun waraanatti seenuu dubbataniiru. Hawaasni addunyaa gocha kana akka balaaleffatuu fi garicha gara marii nageenyaatti akka dhufu dhiibbaa akka taasisu gaafataniiru. Mootummaan ammasii marii nageenyaa fi qophiidhaa kan jedhan obbo Dammaqaan tokkummaan biyyattii fi nageenya lammiilee eeguuf qophii ta'uu himuun ragaa waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaa irraa argame ni ibsa. Dhaabbati fayyaa addunyaa meeshaalee garee shororkeessaa TPLF fayyadamuun yakka ta'uusaa gaazexeessituun beekamtuun Hermeelaa Argawaay daayireektara koominikeeshinii dhaabbatichaa Gaabiin Istireeniif xalayaa barreessiteen ibsiteerti. Dabalatu kanaaf Ammanuel Mangistuu. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom qaamolee adda duree garee shororkeessaa TPLF keessaa tokko ta'uu eeruun garee shororkeessaa gara ifaatti bilisa kan baasu fakkaachuun dukkana keessatti kan ajjeesu faashistii lammii Itoophiyaa gara jabummaan kan guutame ta'uu himteetti. Yeroo gareen shororkeessaa TPLF akka dhumaatee uummattoonni gaanfa Afrikaa hunda akka dhugaa bahan himuun dhaabbanni fayyaa addunyaa walajjeechaa sanyii lafaa Afrikaa irratti facaasuun uummattoota gidduutti boolla qotaa jiraachuus beeksisee jira. Uummanni Tigraay sababa hoogganaa dhaabbata fayyaa addunyaa fi garee shororkeessaa TPLF rakkina dabarsaa akka jiran himteetti. Gareen shororkeessaa TPLF uummattoota miiliyoonatti lakkaa'amanii fedhii isaanii malee bituu fi uummata Tigraayin akka qabaatanitti itti fayyadamaa jiraachuus dhochiisteetti. Naannoo Gaambeellaa aanaalee 8 keessa balaa lolaa mudateen jiraattonni 74 buqqa'uu fi tajaajila hooggansa sodaa balaa naannichaa beeksisee jira. Naannoo Gaambeellaa aanaa 3 keessatti balaa lolaa mudateen jiraattonni 74 buqqa'uu tajaajila hooggansa sodaa balaa naannichaa beeksisee jilli pirezidaantii naannichaa obbo Umud Ujuluu fi ittaanaa pirezidaantii obbo Tekwaan Juukiin durfamu naannoowwan lolaan miidhaman daawwateera. Mootummaan naannichaa lammiilee sababa lolaatiin qe'ee irraa buqqa'anii xiyyeeffannoo guutuu kan hojjetu ta'uu pirezidaantiin naannichaa obbo Umud Ujuluu ibsaniiru. Pirezidaantii ittaanaa naannichaa obbo Tenkwaay Jook balaa lolaa naannichatti mudatee lammiilee hedduun qe'ee irraa buqqisuu miidhaa ulfaataa fi qabeenya irra qaqqabsiisuu himaniiru. Dhaabbilee miti mootummaa lammiilee balaa lolaa buqqa'aniif gargaarsa akka taasisan odeeffannoo seekreetarii pireesii naannicharraa argame. Godina Shawaa Lixaa aanaa Aadaa Bargaatti rasaasni kilaashii fi meeshaaleen biroo qaama shororkeessaa ABO shaniif dabarfamuuf ture sakattoota isaa qaamoleen nageenyaa taasisanii to'atamuu himamee jira. Dabalatu kana akka ta'anitti dhiyaata.
Godina Shawaa Lixaa Aanaa Aadaa Bargaa rasaasni kilaashii meeshaaleen biroo qaama shororkeessaa ABO shaneef dabarfamu ture sakattoota isaa qaamolee nageenyaa taasifame to'atamuu ibsame. Ganaan waajjira poolisii Aanaa Aadaa Bargaa gargaaraan inspektara Afaanaa Raggaasaa akka jedhanii konkolaataan lakkoofsi gabatee isaa itti duwwaa 967 kan ta'e magaalaa Bishooftuurraa gara warshaa simmintoo Daangootee osoo deemaa jiru rasaasa kilaashii 426 uffata raayyaa ittisa biyyaa kan durii 4 fi kaartaa kilaashii 2 waliin eeruu mataatiin sakattoota tasaa qaamoleen nageenyaa taasisaniin gaafa guyyaa 18/12/2014 halkan keessaa tilmaamaa sa'aatii 3 irratti shakkamtoota 3 waliin to'atamuu himaniiru. Dhuma irratti shakkamtoonni kun yeroo ammaa qorannaa irra akka jiran garaan inspektar Faantaan himanii jiru. Qaamoleen eeruu kennuu galateeffachuun gara fuulduraatti hawaasni nageenya isaa eeggachuu qaamolee nageenyaa waliin qindoominaan uumuun nageenyaa fi qe'ee eeggachuu akka qabus amaniiru. Sochiin Itoophiyaan haa oomishtu jedhuun industirii sababa adda addaa cufamanii turan 170 akka deebi'anii hojii jalqaban taasisuu ministeera industirii beeksisee jira. Dabalatu kana akka itti dhiyaata. Sosochii Itoophiyaa haa misoomsinu industiriiwwan sababa adda addaa cufaman turan 170 akka deebi'anii hojii jalqaban taasisuu ministeerri industirii beeksise. Ministeerri magaalaa Hawaasaa raawwii hojii bara 2014 karoora bara 2015 irratti mari'ateera. Marii kana irratti ministeerri industirii Malkaamuu Allabal akka himanitti sochii industirii haa oomishnu damee kanaan oomisha itti fufuu qabuu fi dorgomaa ta'e akka jiraatuuf carraa gaarii uumeera jedhaniiru. Sochii Itoophiyaa haa oomishnu fi industirii sababa adda addaa cufaman turan 170 gara hojiitti akka deebi'an taasisuun dinagdee biyyattii qooda isaanii akka ba'an taasisamaa jiraachuu himaniiru. Kana malees sadarkaa federaalaa irraa hanga gadiitti hooggansi qindoominaan ciminaa hojjechuu himaniiru. Gama birootiin barri kun bara oomishaa alargee guddisuu akkasumas oomisha alaa galan biyya keessaa oomishuun bakka buusuun milkaa'ina guddaa itti argamedhas jechuun himanii jiru. Waldaan Aksiyoona Geejjiba Baabura Itiyoo Jibuutii tajaajila Jibuutii gara Finfinnee baabura konkolaattota fe'uun jalqabsiisaa beeksisee jira. Waldaan Aksiyoona Geejjiba Baabura Itiyoo Jibuutii tajaajila Jibuutii gara Finfinnee baabura konkolaataa fe'uu jalqabsiisuu hime. Tajaajilli jalqabaa kunis yeroo tokkotti konkolaataa 240 fe'uun kan dandeessu yoo ta'u guyyaa har'aa yeroo jalqabaatiif baaburri konkolaataa 24 fe'uun gara Finfinnee galuu simameera. Waldichi tajaajila har'aa jalqabe kun karoora tajaajila laachaa jiru bal'isuu qabu keessaa tokko yoo ta'u gara fuulduraattis tajaajila haaraa ni jalqabsiisa jechuun himamee jira. Abbaan taayitaa nyaataa fi qoricha Itiyoo dhaabbilee nyaataa fi qoricha fayyaa hawaasaa irratti miidhaa geessan 500 ol irratti tarkaanfii fudhachuusaa beeksisee jira. Dabalatu kanaaf Amaanuel Mangistuu. Abbaan taayitaa to'annoo nyaataa fi qorichaalee Itoophiyaa dhaabbileen nyaataa fi qorichaalee fayyaa hawaasaa miidhanii oomishanii fi raabsan 500 irratti tarkaanfii fudhachuu beeksisee jira. Dhaabbileen tarkaanfii irratti fudhatame keessaa 388 kanneen damee nyaataa irratti bobba'an ta'us eerameera. Dhaabbileen 120 ammoo qoricha oomishuu fi raabsuu irratti kan bobba'an ta'us himameera. Namoonni dhuunfaa oomishaalee nyaataa wantoota farra fayyaa namaa ta'an waliin makuun hawaasaa fi raabsaa turaniidhaa fi maallaqaan adabamuu dhaabbatichi ibseera. Bara baajataa darbee dhaabbileen 4,000 fi 510 iyyama oomishaa fi raabsaa oomishaalee nyaataa fudhachuu gara gabaa makamuu daayirektar olaantuun abbaa taayitichaa Heeran Garbaa ibsaniiru. Midhaan toonii miliyoona 300 fi tuqaa 6 sakattoo barbaachisu taasifamuun gara biyyaa akka galu iyyamni laatamuus ibsanii jiru. Pireezidaantiin Yuukireen akkaataa ibsi haleellaa Raashaa magaalaa baha Yuukireen irratti fudhatame namoota 22 ajjeefamuuf baaburri ibiddaan gubachuu dubbatanii jiru. Dabalatu kanaaf Amaanuel Mangistuu. Haleellaa Raashiyaan guyyaa kaleessaa magaalaa baha Yuukireenitti argamtu Chaappilinii jedhamtu beekamu irratti fudhatte namoonni hedduun kan ajjeefaman ta'uu Reuters gabaasee jira. Haleellaa misaayilii Raashiyaan fudhatte kanaan namoonni 22 kan ajjeefaman yeroo ta'u baabura irratti ibiddi qabachuusaa hooggantuun naannochaa dubbataniiru. Pireezidaantiin biyya Yuukireen kan ta'an obbo Volodymyr Zelenskiin ergaa koree dhimma nageenya mootummoota gamtoomaniif erganiin haleellaa
Raashaan fudhatteen furgoo baaburaa namoota fe'anii deemaa turan irratti ibiddi uumamuusaa beeksaniiru. Akka ibsa pirezidaantii biyya Yuukireen Zelenskiin baasan yoo ta'e Raashaan magaalaa Chaappiliin irratti halkan engaddaa yeroo lamaa fi haleellaa kan fudhatte yeroo ta'u dura haleellaa misaayilii fudhattee mucaan tokko kan ajjeefame yeroo ta'u haleellaa rookeetii booda fudhattee namoonni nagaa 21 ajjeefamuu ibsaniiru. Dhimma kana ilaalchisuun gama Raashaan wanti jedhame jiraachuu baatus haleellaan isheen namoota nagaa irratti akka hin xiyyeeffanne haaltee jirti. US gama isheenii haleellaa kana abaartee jirti. Barreessaa olaanaan mootummaa US kan ta'an Antooniyoo Biliinkenii gama fuula Tiwiitara isaanii irratti haleellaan Raashaan namoota nagaa irratti fudhatteen gocha gara jabeessummaa kanaa fi hooggantoonni Raashaa itti gaafatamoo ta'uu qabu jechuun barreessanii jiru. Haleellaa kaleessa fudhatame kun kan dhufee erga akeekkachiisa Zelenskiin Raashaan ayyaana guyyaa bilisummaa Yuukireen waggaa 31ffaa geggeeffamu irratti gocha jeequmsaa kan uumne akeekkachiisu isaanii wal qabate akka ta'e kan gabaasee Aljaziiraadha. Egaan hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee asuma irratti goolabnee jirra. Qophiilee isaa tafanii wajjin turtii gaarii.